Jirgin tokko hojjettoota daawwattoota BBS odeerraaf kan mul'isu dhageessisaan Shamsuu Bashir. Hallayyaa hidhattoonni faannoo Amaaraa Shawaa kaabatti raawwatanii lubbuun nama darbuun dhagame. Hidhattoonni faannoo sanbata duraa hagayya 20/2015 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa eegalee daangaa naannoo Oromiyaa seenuu naannalee darraa fi abbichuu finyaa'aatti aleerraa raawwachuu isaanii jiraattonnii fi aangoonni naannalee himanii jiran. Hallayyaa hidhattoonni kunneen godina Shawaa kaabaa aanaa darratti raawwatanii lubbuu nama irratti miidhaan qaqqabu jiraattotaa fi aangoonni naannichaa himanii jiran. Itti gaafatamaa waajjira kominikeeshinii aanaa darraa obbo Kamaal Sayyid BBC yaada kanneen akka jedhanitti hallayyaa hidhattoonni faannoo isaan irratti banan kanaan gandoonni naannichaa daangaa irra jiran tokko tokko to'annoo isaanii jaalagaluu fi galtii guutummaatti isaan to'atan garuu akka hin jirreen warri faannoo kun karaa afurii weeraraa aanaa keenya irratti banan lola kanaan miidhaan gahee jiraas jedhan. Qaamoleen nageenya naannichaa turan hawaasa naannoo fi hidhattoota faannoo keessaas namoonni du'an kan jiran obbo Kamaal ammatti lakkoofsa namaa miidhamee adda baasuu rakkisaadha jedhan. Gama biraatiin tarkaanfii hallayyaa hidhattoota faannoo guyyaa sanbata duraa ofirraa ittisuuf fudhatameen lubbuun hidhattoota faannoo 30 darbuu bulchiinsi aanaa abbichuu finyaa abeessee jira. Kaayyoo hidhattoota faannoo kanaa magaalaa kan rukkatanii gara kiiloo 4 galla kan jedhudha kan jedhan bulchituun aanaa abbichuu finyaa aaddee Fortunaa Tasfaayee. Hidhattoonni faannoo sanbata duraa darbee akka lakkoofsa Itoophiyaa gadi 20/2015 akka lakkoofsa Itoophiyaa gandoota aanaa abbichuu finyaa garaagaraa irratti hallayyaa banuu isaanii fi wal jijjiirraan dhukaasa taasifamuu simanii jiran. Guyyicha hallayyaa jalqabaan balbala shananiin karaa nichaatti kan galan kan jedhan aaddee Fortunaan askaraa Silaayish Jaamuun gaamoo amantee Gooroo fi Naasirii manaa horoon galuuf yaalanii jiran jechuun dubbatan. Tarkaanfii ofirraa ittisuu hidhattoota faannoo irratti fudhatameenis miseensonni garee kanaa 30 lubbuun darbuu qondaalee aanichaa kun himanii jiran. Guyyaa sanbata duraa darbee hagayya 20/2015 akka lakkoofsa Itoophiyaa barraaqa bariisaa za'a 10 irratti hidhattoonni faannoo yeroo sadaffaaf aanaa abbichuu finyaa irratti hallayyaa banuu isaanii bulchituun aanichaa aaddee Fortunaa Tasfaayee himanii jiran. Humni hidhattoota guyyichatti gara aanichaa imales haalaan kan gurmaa'e hidhannoowwan gurguddaa kan hidhatee fi lakkoofsa olaanaa kan qabu ta'uu himanii jiran. Humna guddaadha kan gurmeessan shiftoonni baay'een qooda fudhatanii jiran ijoollee leenjii qaban gammoojjii irraa walitti qabanii marraabeeta irraa lammii irraa gurmeessanii dishkaa dabalatee meeshaa waraanaa gurguddaa qabatanii gara kanatti dhufuuf akka yaalanii godhan himanii jiran. Hallayyaa hidhattoota faannoo kana ofirraa qolachuufis milishaa naannichaa dargaggoonnii fi humnootiin nageenyaa naannoo Oromiyaa hirmaachuu himaniiti jiran. Daangaa keenya keessatti toora namoota 26 kan hawaasni awwaalee karaa gabaa jimaataatiin immoo namoonni 4 gama isaaniitiin wareegamanii jiranis jiran. Kana malees hidhattoonni faannoo 51 madaa'us kan himan qondaallee aanichaa gama aanichaatiin miseensota koraa bittinneessaa Oromiyaa 2 irratti miidhaan qaamaa salphaa dhaqqabuu dubbatan. Gama biraatiin shakkamtoonni hallayyaa hidhattoota faannoof haala mijeessanii jiran jaaman torbatamatti siqan to'annaa jira olus aaddee Fortunaan himanii jiran. Jilli adda Ameerikaa ergama addaa Maayikaa mariin durfamuu Nairoobii fi Finfinneetti daawwannaa hojiitiif imaluun dhagame. Ibsi dubbiimaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa irraa bahe akka beessatti gaafa Afrikaatti ergaman addaa kan Ameerikaa Maayikaa marsii fi jilli isaanii kaleessa jechuun hagayya 28/2023 gara Nairoobii kan imale hoggaa ta'u Nairoobii fi Finfinnee hanga fulbaanaa 8/2023 turuudhaan aangawoota Itoophiyaa fi Keeniyaa kan gamtaa Afrikaa kan IGAD waliin dhimmoota misoomaa fi dhimmoota idil addunyaa biraa irratti akka mari'atan beekame jira. Maayikaa marsii rakkoo hamaa yeroo ammaa Suudaan keessatti mul'atu akkasumas haala itti hokkara dhaabsisuun danda'uu fi bulchiinsa dimokiraataa gadhaabuu fi murtii haqaa fi itti gaafatamummaa hojiirra oolchuu deeggaruun danda'amu irratti kan mari'atan ta'us ibsi ministeera dhimma alaa Ameerikaa kun beeksisee jira. Itoophiyaa keessatti ammoo haala itti waliigaltee lola dhaabinsaa mallatteeffamee hojiirra oolchuun itti dhufuu irrattis uummata siviilii fi eegumsi taasifamu irratti akkasumas haala itti walitti bu'iinsawwan naannolee Amaaraa fi Oromiyaa keessatti mariin furmaata argatu irratti kan dubbatan ta'u ibsa ministeera dhimma alaa Ameerikaa irraa hubachuun danda'ame jira. Lammiilee Itoophiyaa rakkoo siyaasaa fi dinagdeetiin biyya isaanii irraa baqatan biyyoota hedduu keessatti rakkataa jiraachuun dhagame. Itoophiyaa irraa namoonni baqatan biyyoota akka Saawud Arabiyaa, Jabuutii, Yamanii fi Liibiyaa fa'aa keessatti rakkoo hidhaa fi sababiinsa mirga namummaa isaa xilamaa jiraachuu himamee jira. Lammiilee Itoophiyaa Saawud Arabiyaa mana hidhaa tarii qalqar jejaamoo keessatti dararamaa jiraachuunis beekamee jira. Mana hidhaa kana keessa hidhamtoonni 20,000 ol akka jiranis odeessaa achirraa nuu dhaqqabanii mul'isa. Baqattoota kanneen keessaa irra caalaan isaanii dhalattoota Oromoo akka ta'anis maddeen gabaasanii jiran. Lammiilee Itoophiyaa kanneen biyya irraa rakkoo garaagaraatiin dhiibamnee baanee ammaas mana hidhaa Saawud Arabiyaatti darbatamnee dararamaa jira jechuunis himatanii jiran. Akka baqattoonni Itoophiyaa manneen hidhaa Saawudii keessa jiran himanitti kutaa tokko keessa hidhamtoota 300-500 jiraa jiran. Yeroo ammaa kun baay'ee ho'aa waan ta'eef uffata hin qabnu feestaala uffataa hanga nama 500 kutaa tokko keessatti ho'aan miidhamnee jira jiran. Kana malees hidhamtoonni kanneen nyaataa fi dhugaatii gahaa akka hin arganne fi haalli isaan keessa jiran haala ammaataa akka ta'e simanii jiran. Sababa kanaan namoonni lama guyyaa kamisaa fi jimaataa mana hidhaa keessatti duunis beekamee jira. Kana malees Saawud Arabiyaa mana hidhaa Shumeesii Jiddaa keessattis lammiilee Itoophiyaa rakkoo keessa jiraachuun beekametti jira. Haaluma walfakkaatuun baqattoonni yeroo Jabuutii mooraa baqattootaa keessa jiranis rakkoo keessa jiraachuun dhagame. Gama biraatiin lammiilee Itoophiyaa biyya Yamanii keessatti rakkoo garaagaraatiin dararamaa kan jiran hoggaa ta'u rakkoo dallaalaa hidhaa fi beelaanis rakkataa akka jiran maddeen gabaasanii jiran. Naannoo Arbaa Mincitti walitti bu'iinsa humnoota nageenyaa fi uummataa gidduutti uumamee wal qabatee namoonni hedduun hidhamuun dhagame. Guddina gaamoo naannoo Arbaa Mincitti walitti bu'iinsi poolisii fi mormitoota gidduutti uumamee namoonni 100 ol ta'an hidhamuun dhagamee jira. Ganda Shaaraa jedhamuun beekamu aanaa naannoo Arbaa Mincii jala baasuun magaalaa Arbaa Mincii jala akka galtu taasifamee hoggaa ta'u jiraattonni murtii kana morman mormii isaanii dhageessanii turan. Kanuma wal qabatee walitti bu'iinsa kanaan namoonni lakkoofsaan baay'ee ta'an ajjeefamuu fi madaa'uu maddeen gabaasanii jiran.
namoota mormii kana irratti hirmaatan irraa sarbanni mirganamamaa raawwatamuu fi kanneen hidhaman tokko tokko wallaansa fayyaa akka hin arganne dhorkamu akkasumas ganda san keessatti sochii irra maddii daangeffamuun ibsamee jira. Maddeen akka gabaasanitti namoonni 18 ajjeefamuu fi 20 kan ta'an madaa'uun beekamee jira. Waddi akkoomodeeshinii godinichaa humna nagaa kabachiisuu kan godina wabeeffachuun gabaasa baaseen sirna heeraan ijaaramee fi nageenya naannoo kanaa dhabamsiisuuf humnaan socho'u to'annoo jedhu oolchuuf jecha tarkaanfii fudhatameen lubbuun namaa lakkoofsaan hanga tokko ta'ee darbuu fi qabeenyi barbadaa'uu ibsanii jiran. Gama kanaan paartiin dimokiraataa gaamoo ibsa baaseen humnootiin mootummaa humna wal hin ginneen tarkaanfii humnaa fudhatan jechuun bulchiinsa naannoo himatee jira. Pireezidaantiin duraanii Ameerikaa Doonaald Tiraamp suuraa poolisii maneedhaa keessatti isa kaaseen doolaara miliyoona 7.1 sassaabbachuun dhagame. Dullina filadhaa Tiraamp suuraa poolisii maneedhaa keessaa kaaseen miliyoona 7.1 sassaabbachuun kunis mana hidhaa Atilaantaa Joorjiyaa suuraa poolisiin kamisa darbee isa kaaseen walitti qabame. Maallaqni baay'eensaa gurgurtaa kubbaayyaa tiishartii fi meeshaa qabbaneessituu bishaanii suuraa Doonaald Tiraamp aariin irraa mul'atu qaburraa irraa dhagame. Doonaald Tiraamp bu'aa filannoo bara 2020 jijjiiruuf shira xaxanii jiran jaamuun himatamanii mana hidhaa erga seenan booda irraa wabiin gadhiifamanii jiran. Doonaald Tiraamp yeroo filannoo bara 2024 duulana filadhaa deemsaan jiranitti himannaawwan sadii irratti banamanii jiran. Himannaawwan kanneen filannoo waliin dhaamee jira jechuu isaatii fi haleellaa deeggartoota isaan Waashingitan kaapitaalitti hookarri uumamu waliin wal qabatee tijame. Tiraamp himannaawwan irratti banaman hundumaa kan haala waggaa ta'u shira siyaasaa dorgommii rippaabilikaa keessatti dursaa waan jiruu fi Joo Baayidenin morkachuuf waan deemaa jiruuf jechuun falmataa jiran. Xiyyeeffannoo argachuun isaa kun deeggartoota kan kakaasee waggaa ta'u torbee sadii keessatti qofa doolaara miliyoona 20 walitti qabee jira. Kunis himannaa irratti banameen booda kan argamee dhajame. Jimaata darbee Joorjiyaatti to'atamuun booda doolaarri miliyoona 4.1 walitti qabamee jira. Kunis duula isaatii 24 keessatti qarshii hamma kanaa walitti qabuun kan jalqabatee jira. Kuusaa onlaayinii irraa meeshaalee gurguruu fi duula irratti deeggartoota gargaarsa gaafachuu dabalatee tijame. Kamisa darbee Doonaald Tiraamp ofii isaatii miidiyaa hawaasaa Tiwiitar irratti bara 2021 booda yeroo jalqabaaf suuraa isaa maxxansuun jiddugaltummaa filannoo tasaaf harka hin laannu jaan. Tiraamp poolisiif harka kennuun mana hidhaa Fultan kaawuntii suuraa ka'uun booda doolaara 200,000 kafaluun wabiin baanii guyyaatti dachatti dhiyaatan eeggachaa jiran. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun irraa fi qindeessine kana fakkaata Shamsuu Bashirii waraabu.